Waan cufaa waan ati feetu cufaan as godhashi ati waa takka hin yaadin. Dhugaa sin sobu dhugaa. Ati maal akka feetu godhe? Jechuun an beektaa maal wanni an irraa fikiru maaluma godhaa ishee tana hin jaalladha duubaan illeen waan qabu jedhee waan kanneen irraa fikira si waan baay'ee sitti hima jedhaatiin sodaadha dhugaa. Waan maama manatti himin jiru. Jechuun hin ceera dhugaa. Akaakuu eessatti deema? Eh? Eessatti deema? Maal taate? Maaliif jibbaa lafarra deema? Iyo. Maal duumaa jibbaa lafarra deema? Ficaa kana mudde siraatti eegis sira ficaa dhabeeku. Kasan ficaan hogganaan gaafatee shifti beetiin eessa maal beekee na hayyam gaafat malee jibbaan akkana lafarra deemu maal sammuu tattee dala keetti akka biyyi too nyaatu nyaatte Iyo. Akkam taate? Rakkoon jirta xiqqoo ficaan tina dhibee ennaan jedhe inni taa'e ayyee garuu deemu wala kiyyeeffadha ayyee. Si garaa deemu jirta maal nutti himtu? Iyo ficaan tina mudde xiqqoo ficaa'ee akkam baay'inaan gurbaa na qaba iyyuu xiqqoo ganna deebise. Ati namatti himtu nyaata illee nama Ficaa'ee nu baay'ee nu barbaachisaa. Risiita harka qabaa miti? Beesee kabbaasituu bakka kan gurgurate. Iyo ati risiitii qarnatti dhufu mana isaa kenna. Isaa kenna? Oo. Asuma dhabde kana jaarsatee qasika. Waswaas maal namum tokko kafala maallaqa. Si Isaanii isaa fayyaa qabdaati mataan kee fayyaa si jira. Maafi nyaata waan feetan yaamadhaa waan feetan isinii bitaa jettee as nu fuute. Akaakuu maal? Eeg laal ati eeg laal nyaata waan feetan akkana onnee dhadhaatee nyaata waan barbaaddan isinii fida isin nyaachisa hoteelii gugurdoo magaalaa kana keessaa isin geessee waan feete jaalallee tantee tanaa sii bita isin si biratti hin rakkattu osoo hin jiru laphee dhadhaatee as nu fuudhe abboo isuma kafalchiis fayyaa qaba. Makkoosa guddoo qabdalaa. Tandee isaa qabdalaa bakka kanatti. Waan asitti qaba. Yookaan isa kafala yookaan isa jiru waliin bakka bira san geesse. Caqasoo sitti hima. Hayyee. Ani jaarsi hin Gadi biyyaa galta. Arguu jira. Akkami jaarsi guddaan akkana gurbaan akka midhaagaa akkana aanan beessatti baasa. Abboo jaalala mana jaalatti malee ani hin qabu jennaan miti kan nyaata si. Hin dhoffatta hin qabda hin dhoffatta tiitallee baasi hin dhoffatta baasi. Amma soodee ati nuyi irratti harkifattee nyaatte jechoo. Isa nuddinuu waliin makkoosaa qabdan. Balleessa keessan isa hunda. Maal abboo balleessaan ta'e? Kaa lafa ol kaa'u isa nuddinuu. Baan eessa? Waliin isa geesse boolii isa geesse. Allahu akbar midhaaddu si poolisii sin geessine yaar maal kana si. Waan kun bar maallaqa waan kun hundayyuu. Beesii kee barbaadu fallee hoteelii banee waan kan isanii kennee akka beesii kee barbaadu malee akka isan waan kan balleessitanii miti. Abbo rabbii jedhi poolisa nun geessin poolisa nun geessin please poolisa nun geessin baallaa please. Poolisii isan geessu. Haqa aduun dhiitu akka isan bakka dalaga tiyya isan geessee akka isan waa hojjettan isan godha hayaanu. San hin kubaatanii miti. Poolisa jaatu nu geessin sawa. Poolisa isan. Abbo laal rakkoon nu oofe ammallee dalagaa maal jenna. Jaas badan kanaanii. Abbo jaarsa harree kana. Akaakuu maal abbootii? Maal barbaaddeema makkosa keessan arguu jira risiin kan laal beesemee jira katan. Yaa masa Bosi garsiisa yoo. Si garsiisa. fudhata malee. Isin nu baafata si nu baasinee. Beesee duras duras duras. Bade deema deema. Waan dabai dabai. Yoo yoo yoo. Adeesan. Eh? Waan akka deemu nuasa nuasa nuasa. Deema. Deema deema nuasa deema nuasa. Garam yaa. Bakki isa geessa na beeka dura. Eessu nu geessitu nu lakka bona darbini. Deema nuasa deema. Abbo rakkoo kana cufa jaarsa kana Akkamisi deemati. rakkoo kana hunda beektaa jaarsa caccabaa kanan ittiin nu goye. Jaarsa kami? Si abboo ka rakkoo kana. Yoo waan qabu yoo waan qabu maa jaala. Ngoja ati Hotar mutai. Akka warri wal tararra laal akka warri wal tararra laal. ati atoo duraa maaliif nu fuuta gar maalu nyaammame Arma taati gabba arma taati. Taa'ee arma. akkam nu godhuu feeta abboo Hotar taati. maal nu godhuu fedha si. Maa ta'e maa miraasinoota ta'e ni kan. Waan oduu dhiibtee gattaatiin akkam akkam goggodhatte waan balleeftan beeka. Taati. Allah. Ati armaan taa'e arma gubbaa taa'e akkas taa'e. Waan ati balleeftan. Teeffadhu midhaaddu arma irra suutaan Akka teeffadhu akka waan tan been gatiin taa'u. akkam nu godhuu fedha. Gattaa'eeti waan akkam. Jaarsa caccabaa taa'i gadi sii beektaa kan waan kana cufa nu godhee jedhe. Maanta. Waan isaan godhan beeku. Kun akaakuu balaa. Billaaf sana as kee billaaf sana. Poolisa. Maal nu godhuu feeta rabbumaa jedhe abboo. Poolisni lachuu hamtuudha poolisaaf billaa'umni illee akkam nu godhuu fedha sii. Koo gotaay. Abbiya. Akkam nu godhuu fedha. Askanatti cufaan nu gahee. Guddoo mi'ooftillee tun polisa. Fula polisa kan guddoo fedha abbo kiyya. Fula polisa tana. Abbo kiyya guddoon jaaladha. Amma duuba fula gorraasuu tana gartee. Ayyee. Billaallee guddoo dheedha. Akkan. Abbo maal nu godhuu fedha. Iyyo. Abbo kiyya lakka na dura baha. Ayyee waan jettu jedhu Waa hojjanan gorraasa fula foon feetaa si olla keessa gar hoteelii teessanii foon hin jiran moo akkam silaa gurba kanatti ni diimaa laata. Diimaa dachaa malee laafa meetu kin garta. Silaa hoo yoo diimaa ta'e. Yoo diimaa taate ati foon dachaa baasa. Foon agartee anjeera nyaata dachaa. Foon agartee bilcheele midhaasa. Foon akkana qaba. Agartee dhadhaa calla alaatiin gartu dhadhaa. Ayyeen intalta garta. Foon hin qabdu. Ammoo lafee hin siisu lafee subuu agartee subuu dachaa midhaasa daabboo kiyyaa waaman qabu. Ilmaallee qaba abboo ganna. Fayyaa qaba abboo jaarsi kun. Saddeet gattaay waan si godhan beekama. Gattaay waan kan isa hojjechiis laata. Waan isanii qalan billawa. Oo billaa tana oo adda tana adda. Haasawu keessaan dhumu kan waan arge haasawu. Waan kan isa guddisiisa maa kan. Taa akka dasa laala. Waan ka cufsin nu gahee. Maani taniin gahi. Maani taniin Wanni gahi. gara waadhumti qohona. Oduu fi dhufne laala dalagaaf dhuftanii. Abbo rakkoo beektaa rakkoo kana hunda kan sitti nu oofe. Maallaqa yoo hin qabne maaf isin nyaachisettee hoteela nu geessitaat. Natti Waan saggache. nyaatanii dhuftanii hoteela akkana banneeftan biyya. Abbo kiyya. Qaanatti beesan abbaasuu danda'a. Maaf jetta akkas? Nyaadha. Uummata akkas uummata. Abbeetta garba ganan barade. Waan mi'ooftu haga ammaa afaaniin nama mi'oonu nyaachiftee kaatee. Baadiyyaa dhufee jechuun kun jalqaba. Wucciin waa kana sirri cir. Abbeetta waan kayya barade. Harma guurtala. Abbo kiyya am dallasu lak. Ankar waan asirra jiru seeta. Naakin. Hayyee. Shika adoo bareedu. Maal kaa keessa guurratte? Sagalee reefu. Abbo kiyya. Waan hojjedhu siin jedhe dhiifte maal Wallahi billah maala waan akkamiiti waliin nu ga'e rabbiini. Abbo jaarsi tapha dullatti waa takka. Dalaga jirtanii fi waan kan dalagaa yoo kana fixan iyyaatan sanii galtee hojjedha waan kan sirrii. Abbo kiyya ani irraan qabbita jaartii kiyya guutuu gargaaraa ala kan beeku. Garta. Hojjetiin beekta isin tasan dhaggeessa. Laal horii abbo. Gargaara. Mi'a ammaa laal kana akka inni jiru. Laal. Maal waan Sammaatti ta'etan hojii hojjechuu malee mana laaltan. Ati hojja beessa hin qabne ma jaalatta. Goja waan asi gaafadhu ati maaliif yoo maallaqa hin qabne maaf hoteela maaf nu geessitaate? Wati gaafadhu. Waan feete nyaadha qocha isinii lipha maaf nu geessite achi? Maaf nu geessite achi? Dhaqa sitti hima. Maaf isan geesse? Intal. Ati maaf bareedi? Ma dimma midhaan. Laal waan inni siin jedhu hidhnaa jaarsa hidhnaa. Waan nam gaafatan maanta. Waan nama gaafatanii sun. Yeroo sila isin hin bareenne sila hin dubbadhuun iyyuu ani hin dubbadhuun sila wanni ani hin gaafadhuun sila hin jedhu. Laal kana akka inni jiru. Naani xiqqoo naani ammallee wanni daallee areeda kaan akka areeda guddaa kaanii na balleesse ni bade. Maal si balleessa situ horii tanaaf si balleessan. Guddaa kaan waan darnaatiin si yoo jaardi hin wareeredhiin si jimaaniidhiin maaniidhiin na sobe washeen si nama laala. Wannummaan as gadhuftee qomdhaan attee fi nama arga seerge. Namni Amma bareedina isii kanaaf fidde. Uka kihee wallaallanne. Jalan haasawaaf dhufte booda dalagaa waa ooftanii isa waan kana. Yoo abbo kiyya nuyi. Waan akkam kaneessaa fidde waraa sana akka bakkam gurguratanii. Yaa midhaasa abbo kiyya. Beesee qabna Abbo bakka cufan rakkisu. Sagalee nyaatanii obbaaftanii ammallee waan isan hojjechiisu jiru. Poolisatti isan geessa beekan. Yoo abbo kiyya poolisa lakk lakk lakk. Lakki isan geessa abbaa dalaguu baate. Yoo allaa lakka midhaasu Poolisa jechuun jira abbo. Ana akka malee midhaasu Sirri jira. dalagaa waan kana. Iyyoo akkaan. Dalaguu baannaan ammaa sanii gad deebi'a beekan. Iyyoo. Os geessa nanatti sanii godha. Rakkoon hin jiru. Akkam gurgurattisi. Dalagaa waan kana sirritti. Kan. Allammeessoo jira beekiyya. Bochaan lafa beekan. Bisaan si kana jirtu gadi. Deem achi gattaa Wanni qalloon tun maal isii? Wanni qalloon maa? Qalloon ilaalin achi waan hojjetu waan si hojjechiisan. Wanni qalloon kan nama gama. Ijaan ilaalin. Abbo jaarsi caccabaan akkana dhalaa laalu maal? Mala waan qalloon aan hin jirin. Asuma maan jedha. Hojjedha! Achi iftaan. Namni iyyaala. Waan biyya maa nyaatoo kana si quubsee gurbaa waan qabu si quubsee nama waan dhibisaa tan isimu. Maan na quubsitee na diddisitee nama tana amma si baasa. Irdee fi lamaan si tocha. Si diddisse. Taan fedhu taan. Taan fedhu taan si diddisse ofii. Daalluma eessa kan dhuftu kana? Na. Ar. Fulaan sitti dhufee maan rafee. Yaasi fudhadhe yaasi sobe isallachuu yaasa bati nam tokko kan nam lama walta sobe isatti argan. Nam tokko kan nam lama walta sobe. Sobe boosha nyaachisee waan ar. Bati akka sababa keessa hin jirsu ni hin beektu. Baate baali yake namni siin hin taphatu garte. Mee asirraan billa kasi kee kaan wallaahi. Billa ar annami tokko amma na tolchuu hin danda'u. Tokko. Ar aduuf gabbaan kaayyaa dhuuf. Nama lamaa si gabbise. Kadhadhaa callaa kan. Si gabbise. Waan biyyaa gabbise maan kiyya nyaanne isa. Tijum nyaatanii hin gabbanne. Amma maal si baya? Maal si baata mee nu godhannu nyaachuuf jandu dissite. Nyaata hin qaba waan fedhe. Daalli laalama amma Jaraan dalagaa jirtanii amma isa. Erkamaa jira. Kishaa kana maa qaqqabdamee dalagaa si fide akka jaarsi kana guddichi kana midhaasite yoo. Akkan garsiisam. Midhaasisutti ati xiqqaa Maal midhaasu jirraan illee. Argu jira. Poolisii san geessa kaan waasaa. Poolisa? Bees. Geessi. Ees geessi. Namni achi dhaabatee salaalu jira balee. Akkan. Akkam taana? Amma si Midhaasuu jiru sibicha. Nama gochuusin nu ga'anii. Abbulaan nama kana waan kana cufa situ rakkoo kana cufa situ itti noofe beekta. Jaarsa caccabaa. Abbo kiyya. Awwal dhageenyu amma lafa kaayi ol kaayi. Abbo kiyya caqas. Namni midhaasuu jiru si ilaala. Achi dhaabatee salaalu jira eegale. Guuri. Deeminiin. Kota amni waasaaf waasaaf. Ana baarsi qaba badi. Waaqaan naa bu'aa nina. Geessi. An poolisii kanan fedhu. Bati poolisii nan angartan. Geessi. Allahu akbar. Bati baali yaake. Ati poolisii kanan feetu. Badaatuun inni afagaateeni. Waan nyaata harkee barbaadee egaa akkam waan inni hojii dalagee fiduma homa hin nyaan. Badi waan nyaatan akka isin argu ijoolaa. Tanum gurradhe hoo harkaallee hin dhiqadhu lakka. Laa ilaa. Jaarsi maal dalagu jirte? Eegadhe. Eegadhe. Inni karmaa qaqqaba armaani fuudha waan kan yoo naa keenyaan jette anas sii kenna armaa miti waan kun ati mataa akka keen hojjetu. Iyyoo diqqoo beeladhee naani diqqoo tokko. Amma akkana iyyuu nyaattu koo ganaa Akkasi. kot taa'i ganaa sii kenna taa'i yoo Akkasi. dalagaa si fide malee akkati waa harkaan guuttee waa achi deemtee olii gad waa laayitu sii galtee ji'a 2 hojjetta laala firii. Dilam. Waan balleessite beektu achi beesee qaba jettee hoteela fiddee uummata waan itti taane dalai. Armi dhufnaan waan ana hojjedhu sun jedhe dhiiftee achi dhaqxee kunoo chipsii harkaan qaqqabde maal ji'a 2 waan kan dalai yoo fixuu baatte qorsa kakkee ana beek hojjedham an armi dhaabadhee silaalu jira beekadhu. Abbo kiyya bishaan dhugan naa kerre bishaan dhugan. Bishaan akkam dhugdi dhugdi bishaan akkam dhugu jaal waan akkanaa hojjettee bishaan dhugu jetta waan kan erga fixeen booda bishaan dhugu walii galaa miti. Ayyee. Hojjedhu sirriitti achi dhaabadhee silaalu jira beek. Ayyee. Sirriitti dalagi. Ayyee. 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 Jilama. Ayyee. Natti jilama hojjata. Natti jilama onni quncisa. Naa. Ata baali akka iyyuu hin beektu beeki. Naafatanii poolisiin nageessu turre naa goom. Baali akka poolisaan itti beektu fuula poolisa tallee hin feetu. Baali akka. Miilli kee kasi baasuti baali akka. Firra laale. Waaqichi balleessi baali akka baqadhu. Dinnicha kaallee bargarii dhufu jira. Aadha. Garam dabrisii jaas armu duub jira dhiis hojii isaa na beeka. Amalan qabu armu duub jira. Injiru armallee duub. Aadha. Waanuma akkamisi jaarsa arma kaahee waan meeqa dalag jedheeni bira deema. Garanallee mul'atu. Achillee mul'atu. Waanuma akkami arma keessallee hin jiru. Eessa barbaannam? Haboolla seenuuti dhiisa akkam goonaa miti guyyaa dhibii gad dhufta jedhiin guyyaa dhibii si arga. Yookaan armaan dhufta yookaan armaan dhufta si beeka bakka ati dhuftu.